Harka fuunee akkam jirtu ilmaan Oromoo lammiiwwan koo jireenyi badhaadhaa maatiin waatiin maasiin gaasiin nagumaa ishoo baga nagaa taatan kunoo waaqayyoo na galatuu torban geenyee wal agarree yeroo darbee dhimma bareedinaa irratti mata duree Uggum jedhuun kutaa tokkoffaa dhiyeessee kutaa lammaffaa fi sadaffaa yeroo itti aanutti akkan qabadhee dhiyaadhu waadaa isinii seeneen ture. Kunoo waadaa koo kabajeen dhiyaadhe. Baga nagaan har'a geessan. Uggum jechuun maal jechuudha? Uggum jechuun godina Wallagga Lixaatti waa lamaaf itti gargaaramna. Tokko namni tokko waan gaarii, waan dansaa, waan maatii boonsuu, waan saba boonsuu, biyya boonsuu yoo hojjete uggum, uggum, uggum hin hafne. Hin hafne baay'ee gaarii hojjete jennee raajna. Karaa biraa namni tokko waan gochuudha hin malle, waan isa keessa hin jirre, waan isa hin fakkaanne, isa hin ibsine yeroo hojjetu immoo cabsaaf jennee itti gargaaramna. Egaa anis dhimma bareedinaa kanarratti uggum jedheen dhufe. Amma kan kutaa tokkoffaa torban darbee bo'oo lama isin yaadachiisuudhaaf ce'umsa godheen isatti aanutti seena. Uggum. Ifuu cululuquu akka ji'a goobanaa tarii kana laataa hiikkoon bareedinaa waaw lakkii matumaa gonkumaa kana qofaa miti keessa qaamaas jira miidhaginni biraa. Ilaalcha qulqulluu kabaja eenyummaa of keessaa qabaachuu humna sabboonummaa afaan aadaa seenaa duudhaa falaasama mallattoo eenyummaa burqaa isa ganamaa addunyaa barsiisuu eenyummaa ofii sirrii kan ormaan faalamee isan taane xurii rakkoof sadoo arguu arganiis hubachuu dhugaa dubbii arganii sodaa tokko malee baasanii dubbachuu dhaloota egereef mul'ata qabaachuu, kaayyoo ofii dhugoomsuuf jabaachuu, jabaachuu, ammas jajjabaachuu, hanga aarsaa lubbuutti murannoon of laachuu. Kanarraa kan hafe alli qofti tolee kokosiidhaan baqee keessi akka kosii erga ukee raqee funyaan konkoneessee ija boqqolleessee morma masaaqulee taa'aa dabaaqulee hir'uu tokko malee gogaarraan badhaasee comaa namummaadhaa keessaa dhangalaase killee bifti killee kan keessi ajeessaa anqaaquudha jechuun dhugaadhaan rakkisa. Diimaa akka mimmixa isa nama gubu, magaala akka waagii isa minaan hubu, walakkaa bareedaaf walakkaa fokkisaa, gatiitti moggaasuun anaan na rakkisa. Madaalliin keessanii mee isin murteessaa. Horaa bulaa. Gammachiis Bayyanaa yeroo itti aanutti wal agarra.